Rabbi nagaan naa galchu. Oromiyaa Itoophiyaa teenyatti Rabbi nagaan naa galchu, insha Allahu ta'ala. Imalli keenya akkuma itti fufetti jira. Osoo 7 guutuu jechuudha. Osuma haadha fi abbaa kiyya ijaan argin soomanee jara keenya mee du'aa naa godhaa, Rabbi nagaan Abrahaam kan jala hara biyyaa si haa galchuu jaadha. Du'aa naa godhaa isinilleen wallaahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota aanee jalalaa, akkam jirtan? Nagaa keessanii, fayyaadha? Ramadaan Mubaarak, bagagaa Ramadaanaa halkan jaffaatiin isin ga'een isin jaati. Ramadaana guyyaa jaffaadha ganye jirra. Gaa akkasumatti gaa booda kana isin irraa bajetiin jira. Akkami Ramadaan irraa jajjabaa, Ramadaanni baranaa akkam ja'a? Bareedaadhaami wallaahi, nu biraan illee gaa appoostodha. Akkana jiraachuudhaan ijoolleen bannee jiraatu jirra, waan booda kana isin irraa badee ture torbaan takka lakkaa'isee jechuudha irraan tana. Torbaan kana gaa wanni badeef haala an keessa jirullee gartanii jirtan jira keenya. Tanaaf jecha alhamdulillahi, ammaan tana waa hundaa'u jalaa Rabbiin na jala baase, alhamdulillahi. Ramadaanni wanni dhufee, wallahi Ramadaanni kun kheyriidha, kheyriidhaan dhufe. Ramadaanni kun dhumnaan balaan sun hundi narraa qad jettee jechuudha. Idaa shayxaanni gizee Ramadaanni dhufe ni hidhamaa jechuun sun dhugaatuu amantaan argee jira keenya. Wallahi Ramadaanni seennan haga Ramadaan duraa san haga museenan na qabdee maariyaa irraa murtee minaa micaa seenillee dhufee ka dhufee na wajjin keessatti adeemsan yeroo san hunda an dhiibbaa qabu jechuu jira keenya, miiri biraa kan jira. Kanaaf jecha Ramadaanni kun dhumnaan alhamdulillah rabbil aalamiini, jinniin sun hundi, sheexaanni sun hundi bakka tana seenee hin garree jechuudha. Rabbi jechuun dhabama haa godhuu jaadha, dawee na godhaadha. Kanaaf jecha yoo baatiin Ramadaanaa tun baate, wallaa lubbuudhaan jiraachuun akka isa ni ulfaata. Anillee Ramadaana kana keessa kara biyyaa galuuf hin deemaa jechuun nuti saamni kiyya Ibraahimillee kara biyyaa jechuudha. Fe'atee jiran Ibraahim akkasitti biratti illee argamee qajeelchuu hin dandeenye. Wallaahii gisee kara biyyaatiin galuudhaaf deemaa naan jiru garaan na dadhabe. Khalaas, Rabbi nagaan isaa qalbii deeman du'aa godhee fi akkasitti garaan na dadhabeetiin itti hin dandeenye. Maaliif? Naaf inni kun akkasitti dhugaa hedduu waliin azabamne. Khalaas, ammaan tana inni nu akka isaa ba'ee jira. Amma gaas booda jinniin jira hundi narra deebitii jeetiin khalaas Ramadaanaa booda akkasitti if shakkee jechuudha jara keenya. Kanaaf hojii amma illeen Ramadaana kana keessa insha Allah Rabbi nin galaa jeetiin yaada qabaati. Du'aa naa godhaan isin jaati. Du'aa matee isin barbaada. Jara keenya, please du'aa naa godhaadha. Du'aayii teessan hedduu nu fayyaddi. Akkasumatti egaa warreen Abrahaamiif illee du'aa godhaafi. Nagaan akka isa baafatee jira jechuun ammaan tana adan jira. Akkasitti karaa baharaatiin galuu adeema, Rabbi bishaan baharaa isinillee nagaan haa baasu jaadha, du'aa godhaafin isin jaagaa jara keenya. Wallaahi gaa lubbuudhaan aggeenye waa hedduu keessa kunnee, waa hedduu garree jiruu addunyaadhaa hundaa garree, amma isheeti wanni biyya ta'e, wanni biyya ishee nama gaa hin jirtu jechuudha. Wallaahi amata meeqa, Ramadaana meeqa kophaa soomne jira keenya. Wallaahi Ramadaana meeqan kophaa soomne osoo haadha fi abbaa kiyya hin argin. Wayii gaafa Ramadaana haadha fi abbaa kiyya wajjin soomanu san gisee yaadadhe, dhiiroo yoo mana akkasitti deebi'ee wajjin soomanaa jee, wallaahi imimmaan kun na qabaa boo'u jiraachuudha. Jara keenya, isinillee Rabbi nagaan warreen biyya ormaa keessa jirtan, warreen akka kiyyatti haadha fi abbaa keessan wajjin soomanuudhaaf hawwaa jirtan, warri amata meeqa haadha fi abbaa keessaniin wal hin argin, maatii keessaniin wal hin argin, Ramadaana hedduu, soomana hedduu biyya Arabaa kan keessatti soomanaa jirtan akka kiyyaa har'aan tana Ramadaana 6 immoo 7 ni jechuudha. Soomana akkana 6 immoo 7 ni kan kophaa kiyya soomana jiru jara keenya. Akkasumatti egaa Rabbi nagaan isin haa galchuun isin jaa, waan biyyaa baataniif hundaa'u isin guutee, wallaahi rakkuma gartee wamma gartee dhukkubuma haadha fi abbaa keenyaan kanatti amata meeqa addaan nu baastee kophaa isin jiru kana, rakkoo tana Rabbiin osoo olee bulletti wallaahi rakkoo isin irraa qabdu hunda hunda. Ramadaanni kun fuudhee haa kutuuni akka itti nagaan haadha fi abbaa keessan biratti isin haasuma suusuun isin jaa haas booda jechuudha. Ramadaanaan booda keessatti rakkoo isin harkaa qabdu hunda artee Ramadaanni kun isin irraa fuudhee akkasitti riskiidhaan milkiidhaan biyya keessanitti isin haa galchuun isin jaa. Ammaan ta'ee immoo Abiraahim kara biyyaa jechuudha galuu kutee jechuudha. Akka isaa baafatee jira biyya tana keessa. Wallaahi tun biyyi ta keessaa baafatanii ta halkan tokko ta oolanii keessa bulanii miti wallaahi. Haga amma duraatu halas jireenyaan akkasitti dila kana hunda akkasitti dabarse kana gisee duuba deebi'ee akkatti eessaan dhufee eessan jiraa jee ilaalee akka namaa jiru dukkana keessa jiruuti. Wallaahi akkuma ta'an jetti. Tun biyyi biyya jiru miti. Biyya innoo sirii malee waan beekne. Maaliif kana hunda namni maal sirii hojjechuudha? Maaliif wal as daba? Jireenya akka isaa kanaa fokkotaadha. Jireenyi akka isaa kun fokkotaadha. Jireenya ilmi namaa jiraatu miti kun jireenya miti. Kanaas jirummaan biyya ormaa hundi ishiitu jiruudhaa jira keenya. Wallaahi du'aa naa godhaadha. Anillee Rabbi nagaan akka isaa si haa baasu jaadha. Du'aa naa godhaadha siin jaa jara keenya. Wallaahi hedduun gubadhe, hedduun aare, hedduu bakka irreeffadhe. Ammas gisee Abiraahim illee asii na biraa hara galaa galuudhaaf na biraa deemu hedduu akka giseen hara galaatiin deemu jira naan jiru amanuu dadhabee akkasitti kalaas boodaa gisee deemsisaa kana amanu wallaa garaa na dadhabee. Dhiiroo anilleen asuma keessaan taa'ee akka isaanitti azabamamuu nin galaa, yaa Rabbi ati akka isa na galchii jeetin taa'ee jechuudha. Mana keessa taa'ee Rabbi kadhachuu jira. Waa hedduutu narratti dalagame, gocha hin taane, gocha fokkisaa, gocha Rabbi illee hin jaalanne jechuudha. Keessafuu bakka qaama saalaa san, qaama saalaa san, wallaahi sanii fi tasiirii sunis takka jireenya kiyyaa keessatti takka illee na duraan battu jechuudha. Namni akkasitti illee hagizee ati rakkatte taa'ee sitti koblu malee kalaas haa si gargaaru, haa si bira dhaabbatu, haa karaa kana deemu jee haa si wajjin dhaabbatu hin jiru jechuudha. Wallaahi Abrahaamitillee Rabbiin nagaan si haa galchu. Akkasumatti jira keenyaan soomana arraan tanaa kana soomana jahamoo meeqa soomana 7 guutuu jechuudha. As kophaa ishee soomana jechuu jira keenya. Soomana 7 guutuu osuma haadhaa fi abbaa kiyya ijaan argeen soomani, wallaahi osoo soomana 7 guutuu jechuudha. Osuma haadhaa fi abbaa kiyya ijaan argin soomanii jara keenya. Mee du'aa naa godhaa, Rabbi nagaan Abrahaam kan jala hara biyyaa si haa galchuu jaadha. Du'aa naa godhaa isinilleen wallaahi.